Qilleensi naannichaa ammas sagalee dho'insaa misaa'ilaa fi aaraa baarudaatiin dammaqee jira. Ija addunyaa inni sodaa fi dhiphinaan guutamee deebi'ee gara Hulaa Hormuzii fi buufataalee waraanaa Baha Giddu-galeessaa irratti rarra'ee jira. Dhukaasni har'aa kun waraana idilee kanaan dura hin fakkaatu. Inni waraana qawwee qofa osoo hin taane Dippilomaasii Misaa'ilaan dubbatudha. Ameerikaa fi Iraan erga wal-rukutanii booda hatattamaan dhukaasa dhaabuun isaanii iccitii siyaasaa fi waraanaa gadi fageenyaa qaba. Ameerikaan maaliif haleeltee? Iraan akkamitti haaloo baattee? Lolichi maaliif ariitiin yeroosuma dhaabbatee? Iccitii isaa bal'inaan qabannee jirra. Gaazexoonnii fi miidiyaaleen dhiyaa keessattuu TV'n Israa'el chaanaliin 14 iccitii sodaachisaa fi madaallii addunyaa guutummaatti garagalchu tokko saaxilanii jiru. Iccitiin kun waa'ee misaa'ilaa yookaan xiyyaaraa miti. Inni waa'ee meeshaa guyyaa Qiyaamaati. Iraan yoo mariin Waashingten wajjin gootu fashalaa'e dhumaatii dinagdee addunyaa fiduuf karoorfattee jirti. Iraan meeshaa guyyaa Qiyaamaa akka miidhattee bal'inaan ni dhageessu. Morkiin ardii kanaa waraana afaanii qofaarra ce'ee dorgommii meeshaa waraanaa isa dhumaatee jira. Gama tokkoon leencaa Niwukilaraa kan taate Koriyaan kaabaa misaa'ilaa fi humna duguuggaa yeroo tullattu, gama kaaniin ammoo masaanuun ishee Koriyaan kibbaa tuuta kanniisaa teekinooloojiitiin deebii lafee cabsuu qopheessaa jirti. Haalli dachee Koriyaa irratti deemaa jiru waraanaan dhaloota haaraa kan Niwukilaraa fi diroonii walitti makee dhiiga dhangalaasuuf qophii xumuredha. Yoo haga xumuraatti nu faana turtan iccitii kanneen bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Guyyaa ashamaar kafuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf laayik sheer gochuun waliif qooduun dagatinaa. Haga xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Yeroo addunyaan waraanni guddaan Baha Giddu-galeessaa dhaabbateera, waliigalteen Islaamaabad nagaa fideera jechuun fuula tasgabbii baafachuu eegaltuun qilleensi naannichaa har'aa ammas sagalee dho'insaa misaa'ilaa fi aaraa baarudaatiin dammaqee jira. Ija addunyaa inni sodaa fi dhiphinaan guutame deebi'ee gara Hulaa Hormuzii fi buufataalee waraanaa Baha Giddu-galeessaa irratti rarra'ee jira. Dhukaasni har'aa kun waraana idilee kanaan dura hin fakkaatu. Inni waraana qawwee qofaa osoo hin taane Dippilomaasii Misaa'ilaan dubbatudha. Ameerikaa fi Iraan erga wal-rukutanii booda hatattamaan dhukaasa dhaabuun isaanii iccitii siyaasaa fi waraanaa gadi fageenyaa qabu kan haguuggii jalaa ba'ee ifa addunyaatti saaxilamu of keessaa qaba. Mee wanta dirree lolaa irratti raawwatame irraa haa eegallu. Ajajni giddugaleessaa Ameerikaa murannoodhaan ba'ee xiyyaaronni keenya lafa Iraan kibbaa keessa seenuun kuusaa misaa'ilaa, diroonii fi raadarii qarqara galaanaa Iraan barbadeessaniiru jechuun labse. Sababni Ameerikaan dhiyeessite Iraan doonii daldalaa nagaa kan Hulaa Hormuz keessa darbaa jiru dirooniidhaan rukutteetti. Kun ammoo cabsaa waliigaltee dhukaasa dhaabuu fi seera daldalaa bishaaniitii kan jedhudha. Ameerikaan tarkaanfii kanaan galaanichi kiyyaa eegduun daldalaa addunyaa sanuma ofiin jechuu barbaadde. Iraan garuu biyya rukutamtee callistu miti. Eegduun warraaqsa Iraan aarii fi kutannoon dho'ee hatattamaan buufataalee waraanaa Ameerikaa waraanaanicha keessa jiran irratti misaa'ila roobse. Labsi Iraan ifaa fi qara ture. Ameerikaan doonii seeraan alaa Hulaa Hormuz daandii eeyyama hin qabneen qaxxaamurtuu sababeeffachuun dachee keenyaa haleelteetti. Akka keewwataa 5ffaa waliigaltee Islaamaabaditti to'annoon bishaan Hormuz guutummaatti mirga Iraaniiti. Diinni yoo dogoggora kanaa irra deebi'ee deebiin keenya inni itti aanu lafee dugdaa isaanii kan cabsu ta'a. Iraan asirratti Israa'el kibba Libaanoositti waliigaltee cabsuu ishee akka sababa dabalataatti kaasuun nuti haala guutuu naannichaa hordofaa jirra ergaa jedhu dabarsitee jirti. Garuu iccitii fi gaaffiin hunda caalaa sammuu xiinxaltootaa xaxuu as jira. Waliigalteen cabee Ameerikaa fi Iraan wal rukutanii maaliif waraanni guutuun deebi'ee hin dhoone? Maaliif lachuu rukutanii callisan? Deebiin isaa waraana ammayyaawaa keessatti wanta haleellaa herregamaa jedhamutu jira. Ameerikaa fi Iraan lachuu waraana guddaa fi xumura hin qabne keessa deebi'anii seenuu hin barbaadan. Ameerikaan filannoo fi dhiphina keessoo isheetiin ukkaamamaa jirti. Iraan ammoo hooggansa haaraa jalatti biyya ishee tasgabbeessuu fi dinagdee ishee dandamachiisuu barbaaddi. Haa ta'u malee biyyoonni lamaan waliigaltee Islaamaabad erga mallatteessanii booda daangaan kiyya eessaa, inni kiyya hammamna sodaata jechuun wal qaruuf dirqamaa jiru. Ameerikaan tarkaanfii Iraan irratti fudhatte kanaan doonii daldalaa eeguuf osoo hin taane sarara diimaa ishee Iraaniif sararuuf kaaste. Pentaagoon gaazexaa New York Times fi miidiyaalee biroo fayyadamuun dho'iinsa sana keessaa ergaa dhokataa dabarsee jira. Tarkaanfiin kun deebii doonii rukutamteef kenname qofadha malee waraana guutuu jalqabuuf miti.
Ergaan kun Iraaniif waraana hin eegallu garuu si adabuu qabna turre akka jechuuti. Ameerikaan Iraaniin ani ammallee asin jira jechuun of agarsiisuu barbaadde. Iraan gama isheetiin tapha sammuu isa hunda caalaa ajaa'ibaa taphatti. Yeroo Ameerikaan ishee rukuttu eegdonni warraaqsa Islaamaa Iraan hatattamaan deebii kenne. Garuu haala olola miidiyaa ishee yeroo ilaallu dhiphinaa fi of eeggannoo guddaatu mul'ata. Dhaabbanni oduu Iraan ISNA jalqaba irratti ibsa adiin guutame kan Ameerikaa irratti tarkaanfii hatattamaa fi caccabsaa fudhanneera jedhu gadi lakkise. Garuu daqiiqaa muraasa booda dhaabbanni oduu Faars News ibsa sanaa kun eegdonni warraaqsa Islaamaa Iraan ibsa akkasiin baasne jechuun haale. Maaliif ololli akkasii wal'ee kun hanqina quunnamtii osoo hin taane tarsiimoo Iraan isaa gadi fagoodha. Iraan dhukaasa deebii kenniteetti garuu Ameerikaan aariin waraana guutuutti akka hin ceeneef jecha ibsa waraana ishee laaffiste. Iraan dhugaa waraana kana dirree irratti erga xumurtee booda miidiyaa irratti ibiddichaa qabbaneessuu filatte. Waliigalteen Islaamabaad inni biyyoota lamaan gidduutti mallattaa'e waraqaa irratti bareedaa haa fakkaatu malee dirree qabatamaa irratti garuu eeboo fi gaachanaan hiikamaa jira. Keewwanni shanaffaan waliigaltichaa Iraan Hulaa Hormuz keessatti sochii dooniiwwanii to'achuuf mirga akka qabdu kan eeyyamu yoo ta'u, Iraan kana hojiirra oolchuuf dooniiwwan seera cabsan rukutuu eegaltee jirti. Ameerikaan immoo Iraan humna kana dhuunfachuu hin qabdu jechuun labsii kana mormuuf boombii roobsite. Kanaaf haleellaan har'aa kun waldhabdee waraanaa osoo hin taane falmii seera waliigalteeti. Lachuu waliigaltichaa akka fedha isaaniitti hiikuu barbaadu. Walumaa galatti taateen har'aa kun dhugaa ifa ta'e tokko barsiisa. Waraanni Baha Giddu-galeessaa guutummaatti hin dhaabbanne inni bifa jijjiiratee waraana dhiibbaatti ce'ee jira. Iraanii fi Ameerikaan akkuma leencota lamaa warra madaanii wal sodaatanii naannoo daangaa isaanii irratti wal eeggataniitti. Yoo tokko daangaa cabsee inni kaan sodaachisee of duuba deebisa. Garuu lachuu walitti utaalanii wal nyaachuuf humnaa fi fedhiin qaban. Iraan Hulaa Hormuz irratti abbummaa ishee mirkaneessuuf misaa'ila dhukaaste. Ameerikaan ammoo ana hin tuffatiin jechuun raadaree rukutte. Lachuu bakka isaaniitti deebi'anii jiru. Addunyaan amma nagaa dhugaa osoo hin taane tasgabbii baaruudhaan utubame gidduutti sa'aatii sodaachisaa eeggachaa jirti. Gaazexoonnii fi miidiyaaleen warra dhiyaa keessattuu TV'n Israa'el chaanaaliin 14 iccitii sodaachisaa fi madaallii addunyaa guutummaatti garagalchuu danda'u tokko saaxilanii jiru. Iccitiin kun waa'ee misaa'ilaa yookaan xiyyaaraa osoo hin taane inni waa'ee meeshaa guyyaa Qiyaamaati. Iraan yoo mariin Waashingten wajjin gootuuf fashalaa'e dhumaatii dinagdee addunyaa fiduuf karoorfattee jirti. Mee dhugaadhaa fi qaxalummaa tarsiimoo Iraan gadi fageenyaan ilaallu. Yeroo meeshaan guyyaa Qiyaamaa jedhamu sammuun namaa hatattamaan gara boombii niwukilaraatti fiiga. Garuu Iraan kanaa ol waa yaaddedha. Niwukilara dhukaasuun ofii isheetiifis badiisa waan fiduuf Iraan meeshaa guyyaa Qiyaamaa biraa qopheessitee jirti. Meeshaan kun maal yoo jedhame ulaawwan bishaanii dhiigaa dinagdee addunyaa ta'an lamaan Hulaa Hormuzii fi Hulaa Baab al-Mandab yeroo tokkotti guutummaatti cufuu fi diina hargansuu dhorkuudha. Karoorri seena qabeessii fi addunyaa laamsheessu kun akka fiilmii baay'ee xaxamaatti qindaa'e. Pilaaniin kun utubaawwan gurguddoo sadii irratti kan hundaa'edha. Tokkoffaan maallaqa Raashiyaa, lammaffaan hooggansaa eegduu warraaqsa Iraan, sadaffaan humna raawwachiiftuu Huusii Yemen. Maaliif Raashiyaan kana keessa seentee gaaffii jedhuuf akka gabaasni basaasaa ifa godhutti Raashiyaan erga Awurooppaan qoqqobbii cimaa itti feetee booda daldala ishee addunyaa wajjin itti ufsiisuuf Hulaa Baab al-Mandab fi Galaana Diimaa garmalee fayyadamaa jirti. Iraan kana sirriitti waan hubatteef Moskoo dhiibdee karoora kana keessa seensistee Raashiyaan dantaa ishee eeggachuu fi Ameerikaa jilbeenfachiisuuf jecha maallaqa madda hin qabne gara Iraanitti dhangalaasuuf waliigaltee jirti. Garuu maallaqni kun akkamitti Iraan seenee achi ammoo gara Yaman Huusii deema. Asirratti namicha iccitii kan addunyaan quba hin qabneetu as ba'a. Maqaan isaa Kamaaluddin Nabii Zaadii jedhama. Inni dhalootaan nama Afgaanistaan yoo ta'u daldalaa fi dippiloomaasii dhokataa namicha hidhataa eegdota warraaqsaa wajjin qabudha. Wanti hunda caalaa nama ajaa'ibu namichi kun ji'oota muraasa dura yakka malaamaltummaa doolaara miiliyoona 700 saanduqa eegdota warraaqsaa keessaa haateera jedhamee himatamee ture. Garuu Iraan namicha dandeettii maallaqa addunyaa karaa dhoksaa sochoosuu qabu kana hidhuurraa ifama gootee fi deebistee hojii iccitii kanaaf isa ramadde. Nabii Zaad maallaqa Raashiyaa irraa dhufuu fudhatee harka Jeneraal Ismaa'il Qaaniitiin qaxxaamursiisee meeshaa waraanaa fi callaadhaan gara Huusii Yemenitti akka dhangalaasu gochaa jira. Kutaan lammaffaa karoora kanaa immoo hooggansaa Jeneraalota Iraan Ismaa'il Qaanii fi ajajaa eegduu warraaqsaa Islaamaa Iraan Ahmed Waahidiiti. Namoonni lamaan kun yoo Ameerikaan nu jilbeenfachiisuu barbaadde nuti ammoo daldala boba'aa fi meeshaa addunyaa guutummaatti hunaa murtii jedhurraa ga'anii jiru. Huusiin Yemen meeshaa ammayyaawaa fi maallaqa argatee Baab al-Mandab bakka cufuu godhama. Iraan ammoo kallattiin Hulaa Hormuz cufti.
Yeroo kana Ameerikaa fi Awurooppaan oksijiinii dinagdee dhabanii qaala'insi jireenyaa samii tuqee mootummoonni dhiyaa dhiibbaa uummata isaaniitiin kufanii cabuun kun meeshaa qiyaamaa warra peentaagoon onnee raasudha. Dhimmi kun minjaala marii irrattis dhiibbaa guddaa uumaa jira. Dhiyeenya kana Iraan dooniiwwan Hulaa Hormuz keessa darban gibira yookaan kaffaltii darbiinsaa kaffaluu qabu jechuun labsuun ishee ni yaadatama. Garuu pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp fi ministeerri dhimma alaa Maarko Roobiyoo dhiphinaan iyyanii jiru. Tiraamp Iraan gibira akka hin gaafanne nutti himteetti yoo gibira gaafatte mariin nagaa kun battalumatti ni diigama waraanattis ni deebina jechuun ifatti lallabee Roobiyoonis dabaluun Hormuz karaa galaanaa idil addunyaatti kan eenyuutu miti jedhee jira. Xiinxaltoonni siyaasaa garuu waan tokko ifa godhu. Iraan dhimma gibira kaffalchiisuu kana yeroof dhiisuun ishee Ameerikaa sodaatte osoo hin taane tooftaa dippiloomaasiiti. Iraan gibira dhiiftee mariitti yeroo deemtu Hulaa Hormuz akka kaarrii xabaa isa guddaatti minjaalarra keessee jirti. Ameerikaadhaan akkas jechaa jirti. Marii kana yoo nuuf hin milkeessine Hulaan Hormuz abduu qiyaamaa ta'e isin eegaa jira. Iraan gaaffii gibiraa dhiistus humna isheen bishaanicha to'achuuf qabdu sadarkaa hin cabnerraa geessisee jirti. Walumaa galatti addunyaan irraa dhukaasa dhaabbii sobaa irratti rarraatee jirti. Ameerikaan marii nagaatiin Iraaniin to'anna jechuun yeroo abjootu Iraanii fi Raashiyaan ammoo kiyyoo dinagdee addunyaa dhiphisuun isa hulaa gurguddaa lamaan cufuudhaan hojjetu qopheessanii sa'aatii sadhumaa eegaa jiru. Waraanni ammayyaawaa qawwee qofa miti. Tiraamp waraana qilleensaan yeroo dhaadatu Iraan ammoo boba'aa fi daldala addunyaa hodhuudhaan Waashingitaniin jilbeenfachiisuuf deemti. Addunyaan amma mariin kun yoo kufe Dhaabde Misaa'elaa qofa osoo hin taane qiyaamaa dinagdee bishaan Baha Giddu-galeessaa irraa akka ka'u ija banatti hordofaa jirti. Morkiin ardii kanaa amma waraana afaan irra ce'ee dorgommii meeshaa waraanaa isa dhumaa ta'ee jira. Gama tokkoon leenca Niwukilaraa kan taate Koriyaa qaba. Misaa'elaa fi humna duguggaa yeroo tullatu. Gama kaaniin ammoo Koriyaan kibbaa tuuta kanniisaa teekinooloojiitiin deebii lafee cabsuu qopheessaa jirti. Haalli dachee Koriyaa irratti deemaa jiru waraana dhaloota haaraa kan Niwukilaraa fi diroonii walitti makee dhiiga dhangalaasuuf qophii xumuredha. Iccitiin inni dura Pyongyang irraa dho'e. Hoogganaan Koriyaa kaabaa Kim Jong-un leenca dhokkotee adamsuutti callisee ture. Har'aa irree isaa guutuu addunyaatti agarsiise. Akka dhaabbanni oduu biyyattii ifa godhanitti Kim ofiisaatiin dirree yaaliitti argamuun sirna furguggisuu rookeettii dachaa ammayyeessuu fi misaa'ilota baalaastikii taaktikaalaa yaaluun daawwatee jira. Meeshaaleen inni yaale kunneen meeshaa idilee miti. Rookeettiin miilimeetira 240 kan fageenya kiiloomeetira 90 rukutuu fi madifiin ofiin socho'u kan miilimeetira 155 fageenya kiiloomeetira 65 qaxxaamuruun qulqullinaa fi saffisaan akka hojjetu mirkaneessee jira. Wanti caalaatti onnee diina haaromsiisu garuu misaa'illi inni yaale mataa waraanaa ergama addaatiif kan qophaa'e ta'uusaati. Kun afaan waraanaa keessatti mataa Niwukilaraa xiqqaa jechuudha. Xiinxaltoonni waraanaa keessattuu ogeeyyiin Koriyaa kibbaa yaalii Kim Jong-un kanaa akka shaakala waraanaa qofaatti hin ilaalle waraana sammuu fi sodaati. Fageenyi rookeettiiwwan kunneen rukutan kallattiin magaalaa guddittii Koriyaa kibbaa Si'uul ishee daangaarraa dhiyoo jirtu barbadeessuuf kan herregamedha. Kim imaamanni keenyaa ofittisuu qofa osoo hin taane haala haleellaa caccabsaa fi ajjeesaa qabaachuudha jechuun ifatti labsee jira. Kana qofas miti Kim humna galaanaa isaa gara humna Niwukilaraatti jijjiiraa akka jiruu fi dooniiwwan waraanaa gurguddoo toonii 10,000 ulfaatan ijaaraa akka jiru beeksisee jira. Kun Ameerikaa fi Koriyaa kibbaatiif akeekkachiisaa murtii dhumaati. Garuu masaanuun isaa Koriyaa kibbaas harka marattee sodaan dhiphattee hin teenye. Si'uul haala madaallii humnaa guutummaatti garagalchuun deebii seena qabeessa kennitee jirti. Ministeerri ittisaa Koriyaa kibbaa osoo Kim misaa'ila tuullatu isheen ammoo waraana ammayyaawaa tuutaa diroonii ijaaruuf labsee hatattamaa baasisee jirti. Tarsiimoon Koriyaa kibbaa sammuu nama raasaa hanga bara 2029tti gootota diroonii walakkaa miiliyoonaa leenjisuu fi dirooniiwwan waraanaa 110 oomishuudha. Ministeerri ittisaa Koriyaa kibbaa dirooniin amma booda meeshaa kutaalee waraanaa muraasni qofa fayyadaman osoo hin taane meeshaa waraanaa idilee loltuu hundumaa ta'uu qaba jechuun labsee jira. Si'uul barumsa kanaa eessaa argatte? Innis dirree waraanaa Yuukireenii fi Baha Giddu-galeessaa irraati. Waraanni ammayyaawaa taankii fi xiyyaara qaalii doolaara miiliyoonaan lakkaa'amuun osoo hin taane dirooniiwwan xixiqqoo raqasaa fi ijaaraa darii jalaa miliquun diina caccabsaniin akka mo'amu sirriitti hubattee jirti. Wanti hunda caalaa murtii Koriyaa kibbaa jabeessuu dirooniiwwan kana oomishuuf caccabaa tokkollee Chaayinaarraa hin finnu dhibbeentaa dhibbaa biyya keessatti oomishna jechuu isheeti. Kunis yeroo waraana gufuun saaphilaayi akka ishee hin mudanneef of danda'uu ishee mirkaneessa. Haalli dachee Koriyaa irra jiru kun madaallii waraanaa addunyaa bakka lamatti qoodaa jira. Gama tokkoon Kim Jong-un meeshaa ulfaataa rookeettii dhukaasaa walirraa hin cinnee fi Niwukilaraan diina sodaachisaa. Gama kaaniin Koriyaan kibbaa teekinooloojii ammayyaawaa sammuu namtolchee fi dirooniiwwan kumaatamaan samii uwwisuun diina hudhuuf qophooftee jirti.
Kim Jong-un waraanni qindaan Ameerikaa fi Koriyaa kibbaa naannicha gara qarqara waraana niwukilaraatti dhiibaa jira jechuun yeroo himatu dhumaaniyyuu naannichi baaruudaadhoof saatii eeggatu ta'ee jira. Erga bara 2019 walga'iin Kim Jong-unii fi Doonaald Tiraamp dhimma niwukilaraa irratti fashalaa'es Koriyaan kaabaa nuti biyya niwukilaraatiin kun murtii duubatti deebii hin qabnedha jechuun ejjennoo ishee xumuraam akeektee jirti. Dhaabbanni Inerjii Atoomikaa idil addunyaa ofiisaatiin Koriyaan kaabaa oomisha niwukilaraa ishee haala baay'ee sodaachisaa ta'een guddiftee biiftuu yuuraaniyeemii qulqulleessuu haaraa ijaarteetti jechuun akeekkachiise. Walumaa galatti yeroo ammaa kana daangaan Koriyaa kaabaa fi kibbaa daangaa waraanaa qabbanaa osoo hin taane hulaa waraanaa dhaloota haaraa bobeessuudha. Kim misaa'ila isaa bishaan irratti gadi dhiisee yeroo dhaadatu Si'uul immoo diroonii walakkaa miiliyoonaa samiirra roobsuuf leenjii eegaltee jirti. Addunyaan amma marii nagaa sobaa dhiistee niwukilaraa fi diroonii gidduutti ho'iinsa isa dhumaa madaallii Eeshiyaa fi addunyaa guutummaatti lafaan dha'u hafuura qabattee daawwachaa jirti. Sibiilli moofaan ba'aa fi teekinooloojiin ammayyaawaa dhiyaa fuulaa fuulatti wal qabuuf yeroon lakkaa'amaa jira. Eegaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaa irraaf qabannee dhiyaannee sumarratti goolamaa kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Akka xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.